Zamana boodaa mootiitu dhufaaya ka Rabbi firraa itti kadhattan. Akhaafu alaykum, isinirraa hin sodaadha mootii gowwaa. Eenyu san? Eenyu san? Allahu akbar, bakka arkate arra Abiy. Mootii gowwaa ka Nabi Allahi Muhammad alayhi salaatu wassalaam zamana boodaa mootii dhufa. Bifti isaa maali? Gowwaa. Bifti isaa maali? Kasaba ofii irraa dhalate nyaatu. Kasaba isa guddise nyaatu. Ka obboleessa ganu. Ka obboleettii ganu. Ka abbaa ganu. Ka waa hunda ganu. Mootii kanarra gowwaa ni jira? Abiy Ahmad sareen si nyaatti. Abiy Ahmad sareen si nyaatti, si qofaa miti. Si qofaa mi, warra si jala deemullee sareen nyaatti. Dhagahe waan jettu, amantiin Islaamaa zamana boodaa mootii gowwaa dhufa. Nama mootii gowwaa gargaaru inni narraa mitiya. Itti dhaammadhaa nama keessan ka isaa wajji dalagu. Nurraa miti san. Nurraa miti san. Oromoorraa miti san. Yoo Islaamallee teessan nu keessaa beeku nurraa miti. Yoo waaqeffataallee teessan keenyaami nurraa miti. Osoo amantii kiristaanaallee qabaateessan nurraa miti. Ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam, namni guyyaa mootii zaalima foon namaa nyaatu, dhiiga namaa gannaqu gargaaru, falaysa minni, ani isarraa miti, inninis narraa miti. Namni ammoo isa kana dura dhaabbatu, qeyroo, Allahu akbar, namni mootii zaalima dura dhaabbatu isin narraa isin hin jaa Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Yaa qeyroo, bakka harkattanii gammadaatu. Namni ummata isaatiif qabsaa'u, namni ummata isaatiif qabsaa'u haqarra jiratu. Ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa biraa keessatti, man qaatala duuna maalihi fahuwa shahiid. Namni qabeenya isaa irratti wareegamu kabaja qaba. Yaa kabaja qabdan, ummata keessaniif, saba keessaniif, haadha teenya tabooyaa jirtuuf, abbaa keenya kabooyaa jiruuf, qabeenya keenya kasaamamaa jiruuf. Goobanaan Daachee yoo saadii waan aangorra turu fakkaatee nu nyaatu kun booddeensaa akka mootii Liibiyaa Qaddaafii ta'uu jiraatti bi'iznillah. Akkam jettan? Booddeen isaa harka qeyrootti goda hantuutaatii baasanii ajjeesuu jiraatan bi'iznillah. Akkam jettan? Akka Gaddaafiin booddeen isaa baddeetti Abiyyis baduuf jiraate. Yaa Oromoo jee, yoo yaadatta waan jee namtichi gowwaansa, waan jee, Rabbi natti hin kadhatinaaya. Ni beeka, yoo Oromoon Rabbi kadhatte akka harkattu hin jenne. Kana Rabbi natti hin kadhatinaa jeemi, itti kadhanna amma itti kadhanna. Kam jettan? Harka keessan ol qabaatu. Bismillah, yaa Rabbi si kadhanne. Bismillah, yaa Rabbi si kadhanne. Maqaa kee bareedaan si kadhanne. Jabeenya keetiin si kadhanne. Guddina keetiin si kadhanne. Yaa Rabbi, zaalima nurraa qabi. Yaa Rabbi, mootii gowwaa nurraa qabi. Mootiin gowwaan Abiyyi Ahmed, yaa Rabbi nurraa qabi. Yaa Rabbi, PP nurraa qabi. PP, yaa Rabbi nurraa qabi. Maqaa hin qabanii PP, yaa Rabbi nurraa qabi. Isaanii fi jala deemtuu isaanii, yaa Rabbi, hundeen buqqaasi. Yaa Rahmaan, ni dandeessaa, nurraa buqqaasi. Guyyaan irraa maali? Guyyaan irraa maali? Guyyaan irraa maali? Guyyaa Jum'aa, du'aa inni qeebalamte, hulaan samii bana, ikhwaani. Guyyaa Jum'aa hulaan samii bana. Aboo, du'aayin teenya hulaa samii nu haa banamtu. Oromoon abbaa haqaatii, haqa Oromoof Rabbi haa deebisu. Nuti abbaa haqaati, lafa namaan barbaannu, Gondarii fi Gojaam ni barbaanna jarana. Harmee teenya, biyya teenya Finfinneedha barbaanna, Oromiyaadha barbaanna. Biyya teenya irratti abbaa nu haa godhu. Lafa teenya irratti abbaa nu haa godhu. Nuti abbaa haqaatii, haqa nu haa deebisu. Yaa Rabbi, wamanan ganda keessaa akka haqa keenya nurraan fudhanne. Yaa Rabbi, haqa keenya nu deebisi. Yaa Rabbi, haqa keenya nu deebisi. Yaa Rabbi, haqa keenya nu deebisi. Yaa Rabbi, zaalima nurraa qabi. Qabaa jabdu, yaa Rabbi, nurraa qabi. Qabaa inni si harkaan baane, yaa Rabbi, nurraa qabi. Duraanuu himte, zaalima yeroon kannaaf jette, yaa Rabbi. Abiyyi yeroon isaa itti dheerattee jirti. Akkam jettan? Abiyyi yeroon isaa itti dheerattee jirti. Aboo, Rabbi nurraa haa qabu. Qabaa jabdu Rabbi nurraa haa qabu. Qabaa jabdu Rabbi nurraa haa qabu. Qabaa Rabbi harkaan baane Rabbi nurraa haa qabu. Oromiyaa Rabbi nu haa bilisoom. Oromiyaa Rabbi nu haa bilisoom. Hayyoota keenya Rabbi hidhaa nu haa baasu. Yaa Rabbi, hayyoota keenya hidhaa nu haa baasu. Jawaariin eegalee Baqqalaan Hamzaa Booranaatiin cufa ijoollee wajji hidhamte Rabbi hidhaa nu haa baasu. Ilmi Oromoo kan du'aa jiru haa caalu qofaa miti, ummata keenya. Haacaaluu boodaa nama 200 oltu du'aa jira. Guyyaa aduun deemtu, daqiiqaa deemtutti ilmi Oromoo, reefki Oromoo lakkaawamaa jira. Aboo, gahee Rabbi nurra haa qabu. Gahee Rabbi nurra haa qabu. Gahee Rabbi nurra haa qabu. Isinillee urgaa fi bilisummaa Rabbi walitti isin haa baasu. Laffaatii teessan to'oowwa kana keessatti akkana dhaabbattan Rabbi bilaa san harkaan godhini walitti Rabbi isin haa baasu. Abiyyi mootii maali jenne? Gowwaa. Mootii maali? Mootii maali? Gowwaa, gowwaa, gowwaa namaa gadiiti. Ka saba isaa nyaatu. Ka dhiiga uummataa nyaatu. Kana Rabbi dachii torban irraa haa deebisu. Galatoomaa, jazaakumullah. Down, down, Abiy! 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 Down, down, Bilxiginnaa! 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 Down, down, Naftanyaa! Down, down, Naftanyaa! Down, down, Naftanyaa! Down, down, Naftanyaa! Down, down, Abiy! Down, down, Abiy! Down, down, Abiy! Down, down, Abiy! Free! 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 Jawar Mohammed! Jawar Mohammed! Free! Free! Baqqalaa Garbaa! Free! Free! Abdii Raggaasaa! Abdii Raggaasaa! Down, down, Bilxiginnaa! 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 Down, down, Naftanyaa! Injifannoon uummata Oromooti. Good, right? You good, right? Yeah, we don't have to fight, right? Yeah. Okay, please, qeerroo irraa maayikiraafoonii seeraan ala hin fudhatina. Ispeesii addaanii qallee jira. Sagantaatu jira. Harkaa illee hin butinaa. Sagantaa jira, hojii deema. Harkaa illee hin butinaa. Tuuta gaafadhaa. Loolan barbaachisu. Please back up, please back up. Let's practice social distancing. Let's practice social distancing. Eessa jira hoo? Eessa? Dhiifnee dhufnee. Hin jiru wanni. Koronaan hin jiru. Koronaa deeganne. Koronaan biraatti dhufe. Sheek hin godhin akkanuma qabu. Yeah. Innaa Okay, so we're gonna say some chants, so just repeat after us. Hey, hey, ho, ho, Abiy must go. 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 No justice, no peace. No justice, no peace. Down, down, Abiy. Down, down, Abiy. No justice, no peace. No justice, no peace. Down, down, Abiy. Down, down, Abiy. No justice, no peace. No justice, no peace. Down, down, Abiy. Down, down, Abiy. No Bilxiginnaa. No Abiy. No Abiy. No Bilxiginnaa. No Bilxiginnaa. No Abiy. No Abiy. No assassination. No fascist Ethiopia. No fascist Ethiopia. No Bilxiginnaa. Nama kenne. Bilxiginnaa hin beekne. What do we want? Freedom. When do we want it? Now. What do we want? Freedom. When do we want it? Now. When do we want? Now. When do we want it? Now. What do we want? Freedom. When do we want it? Now. When do we want? Now. When do we want it? Now. Say his name. Hachalu. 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 Okay. Qeerroo jirtu? Jirra. Baga jiraattan. Gootichi kenna maal jedha? Qeerroo jirtu? Jirra. Maal jedha Hacaaluun? Jirra. Qeerroo jirtu jedha. Mee jirra jedhaaka. Mee jirra jedhaaka. Oromiyaan na duuba jedha. Oromiyaan Oromiyaan biyya Oromootaati. biyya Oromootaati. Oromiyaan Oromiyaan biyya Oromooti. biyya Oromooti. Oromiyaan Oromiyaan not for sale. not for sale. Oromiyaa Oromiyaan not for sale. not for sale. Free.